Itoophiyaanonni jaalala biyyaaf qabaniin tokkummaan dhaabbatanii seenaawwan jajjaba galmeessaniiru. Seenaa uummanni gurraachi guutuun koloneeffatameenis lammiileen Itoophiyaa cichoominaan dhaabbachuun fakkeenyummaa isaanii injifannoo Adawaan mirkaneessaniiru. Gootummaan kunis barootaan labatatti ce'uun milkaa'ina hidha haaromsaanis dabalamee jira. Itoophiyaanonni tokkummaan dhaabbachuun madda annisaa guddicha Afrikaa kan ta'e hidha guddicha haaromsa Itoophiyaa goolabuun agarsiisaniiru. Mallattoo tokkummaa uummata biyyattii kan ta'e hidhi haaromsaa akka galma hin geenyeef dhiibbaan ture garuu salphaa hin turre. Keessumaa Ijipt naannoo baha Afrikaatti qaamolee nageenya booressan deeggaruun hedduu ifaajje. Ta'us garuu cichoominnii fi tokkummaan Itoophiyaa ni injifate. ይህ ግድብ መላው የኢትዮጵያ ሕዝብና የኢትዮጵያ ወዳጆች ሊገነዘቡ የሚገባቸው ሐሳብና ገንዘብ Hedni kun Itoophiyaanonni hundi kan hubachuu qaban yaadaa fi maallaqa akkasuma yeroo qabanii qofaan hin ijaarre wareegama dhiigaan kan ijaarame. Itoophiyaan waggoota 5 darban dhimmoota garaagaraan kallattii fi adda garaagaraan qabamtee osoo jirtu gareewwan 15,000tti dhiyaatan gareewwan adda addaa humnoonni alaa leenjisanii dhimma hidha haaromsaa qofarratti bobbaasaniiru. Nuyi qabeenya qabnu mara duguugnee lammiileen waan gaarii kana haa hojjennu yoo jedhan gama biraan ammoo yeroo fi qabeenya qaban baasanii dhiibbaa idil addunyaa fi keessoo uumuuf qabeenya ramadanii kanneen hojjetanii jiru. Tokko misoomaaf kan biroo ammoo badiif haalota rakkisoo kanaan har'a hidhichi haala ajaa'ibsiisaa kanaan bishaan qabatee kan agarre. በዚህ ሁሉ ውስጥ ነው ይሄ ግድብ ዛሬ እንዲህ አስደማሚ በሆነ መንገድ ወክ እያደረገን ውሃውን ይዞ ያየ ነው። Hidhi guddicha haaromsa Itoophiyaa dhiibbaawwan dippiloomaasii fi faayinaansii darbee carraaqqii waloon milkiif ga'eera. Muuxannoon kun Itoophiyaan carraaqqii gara galaana diimaatti ba'uuf taasiftuuf galtee haamilee guddaa ta'a. ልክ የህዳሴ ግድብ ላይ የተደረገው ትብብር እዚህ ጋር ያስፈልጋል። ብዙዎች እየደገፉም deeggarsi hidha haaromsaaf ture asittis ni barbaachisa. Baay'een deeggaraa jiru. Hanga nuuf danda'ame karaa nagaatiin ulaa shiraan nutti cufame kana karaa haqa ta'een bansiisuu fi waan ta'eef wal ta'uu fi tumsi nu barbaachisa. ሆነ መንገድ ማስከፈት ነውና ግን በጣም ብዙ ስራ ይጠበቅብናል፣ መተባበር ይጠበቅብናል። Cichoomina kana fayyadamuun gaaffiin hulaa galaanaa karaa dippiloomaasii fi seeraan akka milkaa'uuf Itoophiyaanonni hundi carraaqqii galaniiru. የራሷ የሆነ የባህር በር ኢትዮጵያን ኡላ ገላና ኦፊሽዮ ቀባቴ ደልደለ ሰፊሳኒ ቀባቲ ዲነግዴ ጭማስ ኒ ቀባቲ ዲነግዴን ጭማ ኢትዮጵያ አሞ ተስገቢ ኢትዮጵያ ፊ ናናዊቻፍ ኒ ፈየዳ ሀሪሮ ደልደላስ ኒ ጭምሰ ጀቹዳ ከናፉ ወሎን ሚሶሙ ፊ ጉደቹፍ ዲማ ባይኤ በርባቺሳዳ በጣም ቫይታል እና አስፈላጊ ነገር ነው። Dhimmi ulaa galaanaa Itoophiyaaf tarsiimoo faayidaa dinagdee daldalaa fi nageenyaa guddaa waan qabuuf siyaasa yeroof osoo hin taane miira faayidaa biyyaalessaa waaraan durfamuu akka qabu ogeeyyiin damichaa himaniiru. ኢትዮጵያ ጎረቤት ሀገሮች አብዛኞቹ ባህር በር አላቸው፣ ኢትዮጵያ የላትም። Olloonni Itoophiyaa hedduun hulaa galaanaa qabu. Itoophiyaan hin qabdu. Dinagdeen Itoophiyaa dinagdee guddataa deemudha. Kituma kanaan alergii fi waan alaa galuu heddummachaa deema. Barbaachisummaan buufataas haaluma kanaan dabalaa deema. Kanaafuu buufata tokko lamaan doolaara 3 fi 4 jechaa baay'achaa buufata fayyadamuun Itoophiyaaf faayidaan inni qabu guddaadha. Biyyoota ollaa biroofis faayidaan qabu guddaadha. ብንመጠቀም ለኢትዮጵያ የሚኖረው ጠቀሜታ በጣም ትልቅ ነው። ለሌሎችም ለጎረቤት ሀገሮች ያለው ጠቀሜታ በጣም ትልቅ ነው። Itoophiyaanonni kana milkeessuuf faayidaa dhuunfaa caalaa biyyaaf dursa kennuun tokkummaa keessoo cimsuun carraaqqiiwwan dippiloomaasii tumsuun biyyoota ollaa waliin hariiroo fayyadamummaa waloo irratti hojjechuu qabu. Galma seenaa kana milkeessuuf Itoophiyaanonni faayidaa biyyaalessaaf dursa kennuun hojjechuu qabus jedhameera.